already waan hin godhu qabu. Kan isa caaluu kisaareen bahe waan ta'eef jechuudha. Okay, kanaatiifi suura kiyyarree gadi ga'aan hattuus miti. Dhugaa Waaqayyoo isinitti hima. Isuma sirrii jechuudha. Warri waa meeqa jettanii miidiyaa kanarraa siifachintini jettanii, already yoo isan danda'u Waaqayyo na gargaaree hojjedhee isiniif kaffaluun hin danda'a jechuudha. Garuu kanarra ka dabalatee dhimma viizaatiin jechuudha. Ijoollee nama 2 moo 3 viizaan keessan qabamee jira. Inni kun immoo kan reject ta'edha. Viizaan reject ta'e immoo birrii muraasaadha kan deebi'u jechuudha. Okay? Isa kana immoo warra viizaa beekanii, waa'ee viizaa warra beekan dhaqxanii gaafachuu dandeessu. Haati iddoo kana hin geenye, dhugaa nama jaalise iddoo kana hin geenye, hojjedhe iddoo kana ga'ee jechuudha. Si dhaqanii fi warri waa'ee birriidhaa fi asiifachuu deemtanii suura keenya gadi garagalchitan deema, amma isinii danda'ame. Garuu dhugaa jirtu isinitti himaan jira. Karaa keessaallee jechuudha. Amma daa danda'ametti. Otoo immoo danda'ame ani isa caaluun ready dubbachuu hin barbaadu. Maaliif? Sababiin ani dubbachuu hin barbaanne, bakka kaleessa hojjedheen argadhe, har'as immoo hojjedheen argadha. Iddoo isin jalaa badee immoo yoo hin deebi'u ta'e, hojjedhee isiniif hin deebi'u isin jedhellee isinitti himaan jira. Wanti immoo nama of ajjeesisiisu hin jiru. Birrii 100,000 yookiin Ati bar akkasii. Nama hundumaaf deebii deebi yookiin dhugaa ta'uu danda'a yookiin dhugaa ta'uu dhiisuu danda'a. Amma commentiin kun si galee inni sii barreessu. Si galee No, inni nama namni hundumaaf tokko, fakkeenyaaf ani ijoolleen kan dhugaa hin qabne jedhu tarii ani hin beeku. Maaliif? Tokko firattu jira. Yoo bakka fira isaas bu'ee namni barreessuu danda'a. Sila kaniif dirqama deebii deebisuuf waan hin qabuufini. Na bakka abbaan dhimma sirraa qabu keessaan dhufee sitti haa himatu, habibti. Miidiyaa irratti eenyuufuu eenyuufuu deebiin kennin. Eenyuufuu. Maaliif? Namni keenya akkoo dubbatee si dubbachiisaa dhubba, si galee? Amma otoon sirraan qabaatin an amma sababan jibba kee qabu dhufee si barreessuu hin danda'a. Dubaay keessa waan ati hin jirre fudhattee galte jechuu hin danda'a. No, ani Kana dhugaa eenyuufiyyuu bakka hin sirrii kennu. Sirrii sirrii jechuudha. Namni illee akka maqaa kiyya dha'us hin barbaadu. Si jammar immoo dammaqaa namaa nyaachuus illee hin fedhu. Caal Isa kana jedhi immoo deebiin kennu waa'ee eenyuufuu. nama amansiisuu hin danda'u. Sababiin isaa waa'ee kee namatti dubbachuu, waa'ee kee namatti amansiisuudhaan nama akkasii ofiin jechuun hin barbaachisus. Qoy, takkaame takka astu qoy. Eewati Saamu'eel Kifileen jedhamtu kuni akka gootu waan jiru haasa'amaa jira waan ta'eef kara keessaa deemiiti goradhu. Si galee? Waan asiin haasa'u Biroo kee of karaa jalaa online mul'ata. Karaa asiin itti hin laanne waan ta'eef, wanti laatte keessaan dubbiftee itti laatte waan ta'eef, keessaan deemiiti haasa'e. Namoonni kaanis immoo hojii hojiirra turame baay'ee. Gaafa hojiirra turtu nama wajjin uffata walirraa fuuta yookiis waa biraa walirraa fuuta osoo hin taane, birrii walirraa fuutee hojjetta. Kanaafiyyuu waan akkas akkasii jira, ee jira. Isa kana immoo keessaan haasaamee xumuramaa jechuudha. Asirra dhuftee 10 lallabdees 10 faarfattees waan keessaan haasa'ii waan jiru keessaan xumure jechuudha. Kanaaf akka kanaa godheen asii dhuftee asiin haasoftee wanti dhufu hin jiru. Wanti jijjiiramus hin jiru. Maaliif? Innumti kanaa olii iyyuu utuu hin jijjiirama ta'eeti iddoo kana hin ga'amu waan ta'eef jechuudha. Hin jijjiiramu iyyuu akka kanaa ta'e, ammas immoo mariidhaan haasoodhaan wanti hin furamne waan hin jirreef, asiin dhuftee lallabdee namni si dhaga'u iyyuu hin jiru jechuudha. Kanaaf keessaan deemiiti baqqaa akkas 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 akkasidhaa jedhiiti waan jiru xumuri. Namni kamiyyuu jechuudha. Deebi'ee immoo nama Maaliif nama waan beektaa taateef ijoolleen tokko yoo tokko mooraalii waan jedhu eegaa. deebi'ee fi asii Siigalee yoo dubbadhee nan qaanessaa laata akkasidha laata. Ana no badan Eh, no maaliif ta'u waan bakka. no godhetti maa hin jechuun qaana'u waan godhetti hin qaana'u ma ma abadan jechuudha. qaanii waan jedhamu hin jiru. Eh, Hojiirra sila turame Habitti bara. kun ikkoo deebisii bar deebisee. hattee odoo hin taane ikkoo waliin Yaa hojjenna hin bakka jijjiiramna jedhaniiti isin maraxatanii isinitti fidan miti. yaa Malati kiisii namaa fuutee seenteen hin taane. Amma immoo yoo Waaqayyo nu gargaari nuun jechuudha. Nuun akka mataa kootiitti ani hin gaddas dubbadheera. Chaalenjii humne warri Waaqayyoon sodaattanii warri kufaatii namaatti hin gammanne warri yeroo namni gammadu gammaduun isinitti tolu chaalenjii humne uffata ishee as jiru maallaqa ishee qabee kan jiru sana chaalenjii humne namni jaallattanii uffata irraa binna. Otoo qabnuyyuu hin binna bakka maaliif kufaatii namaatti namni hin gammanne namni gammachuu namaa ta'u. Mucayyoon kun amma maallaqi ishee asitti qabamee jira irra jireessaan maallaqi ishee mana uffataa keessa jira maallaqi ishee baankii asii keessattis qabamee jiraachuu danda'a. Kanammoo maallaqa hin kenninaaf buusii buufnaaf odoo hin taane ishiillee gargaarree ofiis illee gargaaramna. Akkuma deeggarsaatti jechuudha. Dhugaadha nama gaddisiisa. Namni mana namaa hojjechaa ture naaf darba jedhee gaafa darajaa tokko gaafa qabatu darajaa sanarraa gaafa namni darbatee isin kuffisaa hagam isinitti haa dhaga'amu. Nuun ikkoo birrii 1000 2000 daldalaatti laannee biyya nuu gashuu dide jennee boonya miti. Birrii sana akka itti finne waan beeknuuf ijoolleen kun immoo chaalenjii meeqa keessa darbanii ilmi dhiiraa tokko gaafa Dubaayin seenu dura mees eessa hojjeta aduu kana keessa hojjeta. Naa darba jedhee mucaan kun odoo nyaatiin odoo hin dhugin ishee wajjin illee walitti namman darbanii Waaqayyo bultii ijaaree fi darajaa kana ga'anii jiraanna hin horra jedhanii maallaqi isaanii walakkaan asitti qabamee jira. Harka namaatiinis ta'u Waaqayyo guyyaa qaba isan farada faraduu hin dandeenyu. Amma garuu akkuma walitti aannutti jechuudha. Namni astuu jaallattan, namni yeroo isheen darbitee deemtu, namni kolfa ishee jaallattan, namni gadda isheen jaallanne hundi keenya bakka waan biraa miti. Isheen iyyuu diskaawuntii baaftee jirti. Mindaa ji'a kanaa booddee birriin 200 100 akkoo buutuun baddi ijoollee keenya fayyaa qabna hin hojjetan waan ta'eef. Walumaa gallee hundi keenya dhugaa Waaqayyo al tokkeedhuma uffatuma tokko tokko irraa binnee haa gammachiisnuun. Bakka uffata ishee qabee kan jiru maallaqi sun bakkuma abuuf callaa'e. Yoo isinitti tole chaalenjii kana jalqabna isin immoo waan jettan jedha. Jecha keetu sooranaaf ta'ee malee. No, lubbu ani maaliif dhugaa rabbii ani otoo inni gargaarsa barbaade ijoollee baay'ee karaa keessaallee na gaafata. Dabalata immoo guruupiin illee hidhamee jira, gargaarsi isinii ta'ee jira. Waan kanaan illee anallee jechuudha akkasuma nama biraallee kan gaafatantu jira jechuudha. Ani gargaar bakka jajjabinni keessaniitiyyuu anaaf gahaadha. Maaliif sababiin isaa kaleessas hojjedhee hojiitti hin beeka malee ani gargaarsa harka namaarraa galata Waaqayyoo gargaarsi keessan inni isin na gargaartan inni isin jabaadhu naan jettan inni isin bakka ati akkasi naan jettan iyyuu anaaf gahaadha. Maaliif ani sammuu kiyya hojjedhee bakka yeroo kamiyyuu kaleessas hojjedhee nama ta'e har'as hojjedhee nama ta'a galata Waaqayyoo Waaqayyoo fayyaa guutuu naaf kennee jiraani jechuudha. Silakkaniif ani dhugaa akka kiyyatti dhimma gargaarsaa maaliif beektaa? Namoota baay'ee waa'ee gargaarsa kanaan illee karaa keessaallee jechuudha. Akkasuma namoota hiriyoota kiyyaan illee guruupiin hidhamee jira gargaaramanii jiru akkasidha birrii bakka waan akkasiitu odeeffama. Isa kanallee ani hin barbaadu. Haga ammaallee bakka yani gargaarsi isin goota yoo jiraate kana otoo hin argin galatooma. Kanarraa ani gargaarsa namaallee hin fedhu. Garuu jajjabina keessan hin barbaadu. Jajjabina isin na jajjabeessuu barbaadu. Maaliif kaleessas isintu jabaadhu naan jedhee na bukkee dhaabbatee miidiyaa kiyya fooloo godhee viidiyoo nun hojjedhu intin laayikii gootanii waan baay'ee gootanii na bukkee dhaabbachaa turtan. Silakanii Ay fi gargaarsa birrii miti lubbuu gargaarsa birrii si gabu sii buufna miti ati ikkoo nama fayyaa qabu kanuma kee sii calleessuudha bakka. Ati kanuma kee sii calleessina maallaquma qabatee kan jiru sana uffata sana calleessu malee gargaarsa birrii ati iyyuu tokko gargaarta isa Waaqayyo haa galatu. Innaa akkasi. akka Fataa kanaa fataadha. Sodda as bahi. Sagaleen kun dhaga'amu jechuudha. Nagaan isiniif haa ta'u hin dhaga'ama akkam jirtu saba Waaqayyoo baga jiraattan maatii keenya. Ameen. Ameen baga jiraatte. Atiillee baga jiraatte. Nooraa isinii jennee irraa baadiyyaa hundi keessan iyyuu akkam jirtu astu wayyee booni. jalqaba irratti baga nagaan galtee bashaasatiyyaa fuulli kee akkanatti gaafa dhufu gaafa kolfitu namatti tolta. Dubbiin hanga sa'iisanii wanti ga'u hin jiru. Fakkeenyaaf amma eenyu suura kee haa galabbatu, eenyu waan barbaade haa jedhu, wanti har'a jedhamu hundi jechuudha. Borittiin manatu ijaarama. Siigalee dhagaan har'a darbatamu hundi kuufamee jechuudha. Borittiin manatu ijaarama. Gizee bixxillee na'u jedhanii warri saddaa. Siigalee yeroon daabboodha. Daabboon yaani fakkeenyaaf bixxillee gaafa biqiltu osoo hin galagalchiin hin bishaatan bishaatumi. Wanti hundumtiyyuu galagaltuudha jechuudha. Wanti har'a jiru bor hin jiru, wanti kaleessa jiru immoo har'a hin jiru. Wanti hundumti ati fayyaa qabaatte jennaan, ati sammuu qabaatte jennaan, wanta ati har'a gootu boris numa gootaa jechuudha. Yeroo darbe live irratti waan ta'e dubbattee turte jechuudha. Nam tokko waan tokko gaafa godhu, fakkeenyaaf aniin kuni waan Asteer hojjettu hojjechuu yoon barbaade, Asteer bakka sanaa kaasee osoo hin taane, sammuun qabutti fayyadamee, ogummaan qabutti fayyadamee, beekumsa qabutti fayyadamee, kana situ dubbatee jechuudha live irratti yeroo darbe. Nam tokko waan namni tokko godhu yookaan waan namni godhu sana irra godhuuf gaafa yaadu, nama sana bakka sanaa dhiibee osoo hin taane sammuu isaatti fayyadameetu jechuudha. Siigalee kanarratti atuu gorsan barbaaddu. Atuun beekta waan ta'eef, abbaan barbaade suura kee haa galagalchuu, abbaan barbaade, atuuf beektaami, Waaqayyo si beekaami. Haqni nama, fakkeenyaaf warroota amma fakkaasu jirtu, ijoollee maallaqa sirraa qabanis ta'e kan sirraa hin qabne, ati of beekta, Waaqayyo si beeka. Ati beekaa hin balleessine, akkatti bade sammuun kee hin beeka. Kanaaf yeroo hunda dhuftee nama ifa gochuu, nama yaada kennuu uummata akkas hin barbaachisu jechuudha. Siigalee bakka kaleessaatti deebi'u yaadu, iddoo kaleessaatti, biyyattii haa ta'u, eessatti haa ta'u, sammuu kaleessaatti waan kaleessa hojjettu sana deebistee dhaabuu, waan isarra jiru sana bakka sanatti deebisuu yaala malee, abalumaan naan jedhe, namni keenya waan namaan jiru dhaba. Siigalee osoo ati waan barbaade goote jechuudha. Osoo cabbii dhaftee cabbiirra deemsistee, osoo ati dugdatti baattee miila kiyya turarra'ee siin jedha jechuudha ilmi namaa. Siigalee isa kanaafi wanti har'aa bor, wanti har'a jedhamu kun bor nama saalfachiisuu waan danda'uu fi eenyuuf deebiin kenneen, inni si jaallatus inni si hin jaallannes waan barbaade haa jedhu. Isa kanaaf ati bakka keetti deebi'uu yaali. Biyyattis haa ta'u, eessattis, sammuun kee ati jecha ati eenyu gadi dubbatti kun qofti siif gahaadha jechuudha. Kanarratti gorsuu hin barbaaddu ati. Siigalee kaleessa yeroo homaan beekne iyyuu, kaleessa yeroo beekamtii hin qabne, kaleessa yeroo follow'n kee mana 15, fakkeenyaaf ani yeroo follow'n kee sagalta 900, yeroo 900 irraa kaasee kanatti hordofuu eegalee jechuudha. Har'a garuu mana 100f meeqa irra jira. Siigalee kaleessa iyyuu kaatee waan ta'eef, har'a ammoo waan kaleessarraa oliitti hojjechuu dandeessa jechuudha. Waan isaa olii hojjechuu dandeessa. Siigalee isa kanaafi ammallee ani akka beekumsa kiyyaatti, akka wallaalummaa kiyyaatti waan isin jedhu, warroota akkas gootee, sana gootee, kanaaf akkas taate, sanaaf akkas taate, ati of beektaa, Waaqayyo si beeka, bakka ga'e. Siigalee ani akkasii, ani akkasii, maal akkasii jettee namaaf ifa gochuu waan tokko barbaachisaa miti. Maaliif ree, osuma ati jechuudha dhiiga kee kana kuttee, dhiiga kee cabsitee, kun dhiiga kooti kana yoo jette, dhiiga kee miti siin jedha. Siigalee namni si nama. Ati of beektaa, Waaqayyo of beeka, Waaqayyo si beeka, gaadha bakka kun jechuudha. Jabaadhu, iddoo kaleessaatti wanti ati hin deebineef tokko hin jiru. Umurii keessa kamtu darbe, hirmee keessa kamtu darbe, ati akkoo ganaa dabarta. Siigalee habaaboon immoo kunuunfameeti jechuudha. Takkaa cooligaa, takkaa, fakkeenyaaf amma habaaboon bonnaa fi habaaboon gannaa tokko tokko miti. Inni bonaa aduu itti ba'a, bishaan yoo argate malee. Siigalee jireenya keessatti namni tokko immoo gaafa jireenya eegalu kufaa ka'a, jabaa cabaa. Siigalee wanti kallachatti dhufee dhaabatu hin jiru, wanti kallachatti dhaqamee itti galamu itti bulamu hin jiru jechuudha. Wanti hundumti silence qaba. Siigalee amma waan dhufe kun tarii si barsiisuuf ta'a. Tarii immoo si balleessuuf ta'a. Hundumtiyyuu ammoo Waaqayyo biraati. Siigalee tarii iddoo kanatti siif hin ta'uyyuu, Waaqayyo sababa godhee bakka kanatti taasisa ta'uu danda'an beektan beektu. Inni hamaanis namatti dhufu, gaariis namatti dhufu, hunduu ajaja Waaqayyooti. Siigalee nama keessaan haa ta'u malee jechuudha. Isa kanaaf tarii bakka kanatti siif hin ta'u ta'uu danda'a. Tarii bakka kanatti si hin ceesisu waan ta'eef, Waaqayyo iddoo kanaaf taasise iddoo biraatti taa'uuf ta'uu danda'a. Waan beektu tokko hin qabdu jechuudha. Kanaaf jabaadhu, nuti faana jirra akkuma kaleessaa siin jedha. Inni biraan ammallee eenyuuf kana booddee ifa hin godhin. Maaliif, inni sagalee haa galu, isa hin galleef immoo haa galu. Kalaas dhumatti. Kanuma isiniin jedha naaf. Ani kanan kana dubbadheef maaliif beektaa? Maaliif xiqqoo akka waan namni akkasii hin sodaatu, akka waan namni itti leeyya'u leeyya'u, maaliif hojjechaan ture. Hojii kiyyaa irratti hojjechaan ture. Ammas immoo hojjechaan jira. Dirqama hojiidha waan ta'eef jechuudha. Har'a sana jiru miti, otoon achi jiraadhe iyyuu kuni dirqama. Dirqama jiruudhaani jechuudha. Dirqama beezaan kamiyyuu yookaan dafee hin bahu waan meeqatu jiraanii jechuudha. Sileetaniif inni kun dirqama dubbachuun kiyyaa maaliif ani ittiin qaanu hojii kiyya waan ta'eetiif jechuudha. Nama sanas immoo yoo abbichi yoo beekte yoo dhugaa narraa qabaatte karaa WhatsApp illee dhuftee na dubbisuu dandeessaa, rakkinni tokko hin jiru, galatoomaa. Already ani bakka ani firiidhuma Qoy soddaan haasa'e. dhufe. Soddaatti gadhiisi. Maayikii Gabaabduu soddaatti darbee gadhiisi. jechuudha. Astu yuutuubii dalagaa, okay? Yuutuubii sana anillee harka keessaa qabu waan ta'eef yuutuubii dalagaa. Haa ta'u Dhageessa. tola. Galootis dhageessa jirtu. Hin Dhagayeera. kolfamu dhugaa waaqa jiraataa.